keenya oromummaa bakka jirtanitti sinaa qaqqabu oduu ammee tarkaanfii waraana bilisummaa oromoo godina gujii lixaa fi lixa shaggarri siniif dhiyeessa fulbaana 7/2022 injifannoowwan diina baadraqsan waliin irree fi gaachanni uummata oromoo woboon gabrummaa uummata oromoo irra bubbule xumura itti gochuuf tarkaanfii humna cunqursaa irratti fudhatuu jabeessuun du'aaf madoon adabee jira. Haaluma kanaan korommiiwwan ilmaan Oromoo woboon zoonii kibba Konyaa Gujii Lixaa Cibraan Gumaa Baastuu Laasoorroo Aanaa Abbayyaa Ganda Sariitii Bakka Addaa Duuree jedhamutti har'a fulbaana 7/2022 waraana faashistii Abiy Ahmad uummata Oromoo gidirsuu saamuu fi ajjeesuuf bobba'an irratti tarkaanfii laalessaa ganamarraa eegalee hanga saayitii 7 fudhateen loltoota gabroonfataa piipii 30 ol battalatti yommuu ajjeesu loltoota 23 ol madoo taasisee jira. Dabalataan kaleessa fulbaana 6/2022 aanaa Buleeoraa ganda carii gololchaatti humna faashistii piipii uummata saamuuf deemu tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo irratti fudhateen loltoota 10 oggaarraa ajjeesu 6 ol madoo dandammiin qabneen adabee jira. Akkasumas aanuma Buleeoraa ganda odaa muudaa keessatti waajjira gandichaa barbadeessuun qawwee akaamaa 5 fi pistoo 3 dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii tolchee jira. Irree fi abdiin uummata Oromoo jajjabeen zoonii giddugalaa Cibraan Migira Bakkee lixa shaggar aanaa ilfataatti diina adabeera. Jajjabeen abdii sabaa kaleessa fulbaana 6/2022 suubiidhaan magaalaa seenuun humni diinaa lafaa ofirraa sakatta'uuf yoo sochootu ofitti dhiyeessuun magaalaa walakkaatti baaruudaan macheesse rasaasaan akaaweera. Lola kanaan humna diinaarraa namni 5 yoo ajjeefamu 4 madoon adabameera. Aga gabaasni kun qindaa'etti haalli magaalaa sanaa hedduu ulfaataa yoo ta'u yeroo sanatti humni nyaapaa uummanni manaa gad ba'uu dhorkuun rakkisaa akka turan barameera. Reefi gaachanni uummata Oromoo woboon tarkaanfii laalessaa waraana bilchiginnaa irratti Oromiyaa mara keessatti bakka isaan maaddeeffatanii jiranitti fudhachuun du'aaf madoon adabee jira. Akka kanaanis kaleessa fulbaana 6/2022 gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibba godina Booranaa Onamiyoo ganda Dukkallee keessatti waraana weerartuu piipii irratti tarkaanfii ganama toora saayitii 12 fudhateen humna nyaaphaarraa battalatti 5 ajjeesuun 4 madeessuun barameera. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba ba'aa Oromiyaa godina Arsii Lixaa keessa socho'u godina Shawaa ba'aa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaatti waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuun ibsame. Miseensi waraana bilisummaa Oromoo tokko raadiyoon Dirree Shaggaritti akka himanitti waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba ba'aa Oromiyaa keessa socho'u Cibraan Jaalnadhii Gammadaa Buttaan Heeban Arsii tarkaanfii fulbaana 4/2022 godina Shawaa ba'aa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa magaalaa O'ituu keessatti fudhateen injifannoo gonfachuu ibseera. Akka odeessi keenya kun mirkaneessetti waraanni bilisummaa Oromoo godina Arsii Lixaa aanaa Heeban keessa socho'aa jiru bobbaata isaa garasitti taasiseen waraana mootummaa magaalaa O'ituu keessa ture irratti tarkaanfii fudhachuun hedduu ajjeese kaan immoo madeessuun meeshaa waraanaa garaagaraa hiikkachuu ibseera. Loltoonni mootummaa kunniin waajjira keessa qubatan keessatti tarkaanfiin irratti fudhatame kan jedhu miseensi woboo kun qawwee, rasaasa, meeshaalee elektirooniksii waajjiricha keessa turan dabalatee ragaalee garaagaraa fudhachuun imala bubbaa battalaa milkeessuun gara dhufanitti deebi'uu raadiyoon Dirree Shaggaritti himeera. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonilee adda addaa keessatti bifa itti fufinsa qabuun waraana mootummaa waliin lola gaggeessaa jiruun sadarkaa aanaalee fi magaalaa aanaalee to'achuu irra ga'uusaa akkasumas kaadiroota mootummaa bilxiginnaa kanneen uummata Oromoo miidhaa fi miisisaa turan walitti qabuun leenjii haaromsaa kennuufin qalbii geeddaratanii gara qe'ee fi maatii isaanii akka galan gochuu irratti argama. Kaadiroonni sirna bilxiginnaas wanti halaala dhaabbatanii waa'ee waraana bilisummaa Oromoo dhagaa fi dubbachaa turan garaagarummaa guddaa akka qabu ibsuun waraanni bilisummaa Oromoo waraana haqa uummata Oromoo deebisuuf qabsaa'u ta'uu waan arganirraa ragaa ba'aa turaniiru. Lola bittiginnaa waraana bilisummaa Oromoo fi warraaqsa bilisummaa uummata Tigraay waliin gaggeessaa jiruun magaalaan Finfinnee sodaa nageenyaa guddaa keessa jiraachuun dhaga'ame. Lola waggaa 2 oliif mootummaan bittiginnaa waraana bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa uummata Tigraay waliin gaggeessaa jiruun haalli nageenyaa biyyattii to'annoo dandeettii mootummaatiin ala ta'aa dhufuun walqabatee magaalaan Finfinnee sodaa nageenyaa guddaa keessa galtee jiraachuu maddeen raadiyoonii Dirree Shaggaritti himan.
Sodaa fi yaaddoo nageenyaa cimaa tibbana magaalaa Finfinnee mudatee jiru kanaanis hojjettoonni waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa siviilii ta'an akkasumas waajjirri eegumsaa dambii fulbaana shan bara 2022 irraa eegalee hooggantoota mootummaa waliin ta'uun sa'aatii hojii mootummaatiin alatti halkan haala nageenyaa bakkeewwan hojii isaanii akka to'atan taasifamuu hojjetaan tokko raadiyoonii Dirree Shaggariif dhugeessaniiru. Sodaa nageenyaa uumamee fi burjaajii cimaa mootummaa bilxiginnaa mudateen dilbata darbirraa eegalee seensawwan magaalaa Finfinnee mandara keessatti konkolaataa fi iddoowwan namoonni hedduun itti walitti qabamanitti sakatta'insi cimaan gaggeeffamaa kan jiru yoo ta'u humni waraanaa guddaanis karrawwan shanan seensa magaalaa Finfinnee irratti qubsiifamuun eegumsa taasisaa jiraachuu riippoortaroonni raadiyoonii Dirree Shaggar bakkasitti argamuun mirkaneessuun danda'ameera. Haaluma walfakkaatuun poolisoonni federaalaa magaalattii keessa bobbaafamanii fi humnoonni mandaroota magaalaa Finfinnee keessatti gurmeeffaman poolisii hawaasaa waliin ta'uun galgala sa'aatii 12 irraa eegalee haala nageenyaa naannoo isaanii akka to'ataniif ramadamuun eerameera. Haaluma kanaan bakkeewwan hedduutti namoonni waraqaa eenyummaa malee socho'an baay'een fuula haaraa shanee fi juntaa jedhamanii hidhamaa akka jiran mirkaneessuun danda'ameera. Ayyee dhaggeeffattootaaf daawwattoota. Yeroo ammaa jiraattota godina Hooroo Gudduu Wallaggaa lama qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Jiraattota kana dhimmoota Oromoo irratti ajjeechaa buqqaatiif saamicha naannoo sanatti gaggeeffamaa jiruun wal qabsiisee ka'umsa rakkoo kanaa fi qaamota dudduuba jiran ilaalchisuun waan hawaasni komachaa jiru isaanirraa dhaggeeffachuufi. Ayyee akkam jirtu naguma? Nagayaa jirtu walumaan akkam? Ayyee egaa rakkoo nageenyaaf jecha maqaa keessan akka nuuf himtan hin barbaannu. Mee naannoo kamirraa dubbachaa akka jirtan dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaaf kaasa. Amma godina Rukutuu Wallaggaa naannoo bakka buqqaatiin kun qaqqabe jedhame irraa kifamee kan jiru aanaa Hooroo Gudduu magaalaa Qaxalaatti kanneen amma argamaa jiru. Ayyee oromticha godina Hooroo Gudduu Wallaggaa aanaa Hooroo Bulluq mee rakkoon naannoo sanatti uumame maal fakkaata? Rakkoon naannoo sanatti uumame dubbachuuf nama qaanfachiisu naannootti tolleedha. Hawaasni godina Hooroo Gudduu Wallaggaa aanaa Hooroo Bulluq ganda bunee huunaaf guddinaa fi humna keessumsa namoonni kumaatamaa beekaman amma keessa jireenya isaanii gadhiisanii gara magaalaatti garatti galanii yookaan garatti godaana dhabanii rakkoo hamaa keessa kan jirti. Ani jedhee dubbachuun kan namatti tolee fi gocha garaa jabeenya namoonni wantaa namummaa qabee kan irratti raawwatan godina keenya keessatti bakka qaamni mootummaa jedhamutti birmannaa tokko malee gara jabeenya hawwiimaatiin hawaasa hedduu qabeenya saaman irraa hafee lubbuu oolfachuuf mirga lubbuun jiraachuu qabeeti. Kan hawaasni gantoota kanaaf qaanolee horoosuu jalatti argamu daraaraa akkana jedhamee himuun hin dandeenye irra. Kan hawaasni kun qaqqabee jiru ammarree qaamni mootummaa bakka tokkootiin namni birmannaa taa'ee hawaasa kan bira dhaabuudha hin jiru. Baay'ee gocha kanatti qaqqabe jedhee siinuuf yeroo nama ba'u daaddi. Ayyee egaa rakkoo guddaan akka uumame kaasaa jirta. Mee agammaatti namoota meeqatu du'ee qabeenya agamitti tilmaamutu manca'e? Ammaatti amma daa'ima qulqulluu an of harkaa qabu ammoo mata saayitii etnaa bilbilaa jirtu kanatti reefi namoota lamaan argameera kan jedhamaa jiru. Odeeffannoon qabu amma yoo laatti reefi dubbo namni qulqulluu. Boolla seeni nama shan nama sadii bakka bakka tokkotti kan owwaalamee bosona keessaa barbaadame galaana keessaa fuudhamee lolaa keessaa fuudhamee namni reessisaa owwaalame daataan of argaa qabu qulqulluu maqaa kanneen sii kaasuu danda'u haga namoota 37 nama ragaa qulqulluu of argaa qabu kanaati ol jedhameeti kan tilmaamamaa jiru. Qabeenyi saamame horii duwwaan gara 10,000 olitti kan inni. Kana kolfaa iyyuu kanaan kun tilmaama kooti. Kana jedhee gama qabeenyaan siimuun danda'u uffata namni to'ee yookaan caammaa namni mana keessaa fudhatu tonaa fi qabeenyi tokko tonaa fi kan isaan saamaniitii deemanii kan si ajaa'ibu keessaa soolaarii hawaasni dhiyeessu qotee bulaan itti gargaaramu kan isaanii mana yaabanii fuudhaniitii deemanii qabeenyi fuudhame kana jidduun hin dandeessu tilmaamni kun nama dhuunfaa hawaasni yookaan jiraataan qonnaan bulaa itti jiraatu kan hafe yookaan kan itti namni jiraatu jedhamuun jiru beektaa qabeenya keenyaa sitti danda'amu lubbuun namaa qabeenyaa ol ta'eetu jira jechuudha. Ayyee mee rakkoo kana eenyutu qaqqabsiise?
addatti qaamni rakkoo kanaaf gaafatamummaa fudhatu eenyudha? Ati akka jiraataa naannoo sanaatti. Ani akka jiraataa naannoo sanaa ta'ee fi kadhii yeroo sanaa si garramu keessaa qaamummaa ta'een jira. Hawaasa kanarratti illee dhagni kun jira. Qaamni kana keessa jirtu akka mootummaan akka keessaa qabu ifaaf ifatti kan lafa jiru deemuu dandeessu. Qaamni mootummaa otoo itti eeggatanii. Abaaba warri sin jettanii siniifaa dhimmatu isatti bilbiladha jedhe yeroo bulchaan godina hawaasa deebisanii jira. Qaamni mootummaa akka sana keessaa quba qabu yookaan immoo akka harka qabu qaama hidhattoota amaaraa jedhaman sanii mootummaa duukaa isaanii ifaatti kan nama agarsiisudha. Kana jettee kan komii nama tokkorra keessuutiin duuqaamni suni maqaa fannoo yookaan hidhataa humna amaaraa jedhameen haasofamu qaamni mootummaa guutummaatti harka akka keessaa qabu yookaan ergaa akka dabarsaa jiru maalii sana keessa akka jiru ifa galaadha beektama.